بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hashama harka fuunee hordoftoota amantaa Islaamaa. Bakka jirtatti maratti salaamni Rabbii lagaa fi gaara qaxxaamuree qilleensarraan isin haadha qabuuti. Har'a seenaa gabaabaa nama Rabbiin khaatimaa qajeelche takka. Rabbiin khaatimaatiin nullee nu haa qajeelchuti. Seenaan kun seenaa ajaa'ibaati. Kalimaa hadiisa Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Kalimataan habiibataan على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كلمة كان دوب كلمة كان دعوة كيست دغه حفظه duraan jaarsa dulloome ka butute, ka bakka ejjatu dhabe, ka akka tahu wallaale, ka dullummaan gara aakhiraatti isa dhiyeessite, ka firaasha du'aa isa dhiyeessite. Haala kanaan guyyaa tokko salaata asraa salaatee irraa bahee imaamatti achi siqe. Siqee, "Yaa imaam, mee kalimaa wahii ka lubbuu tiyya fayyaddee islaamallee fayyaddu na barsiisi" jedheeni duuba. Wayita kana imaamni dhikrii irra jira, waan barsiisu itti yaadee hadiisa kana dhagahe, hadiisa kana qabatee barsiise. Kalimataani habiibataani ila arrahmaani thaqiilataani fil miizaani, subhaana Allahi wa bihamdihi subhaana Allahi alcaziim. Hadiisa kana barsiise. Wayita kana dhageenyaa wayituma achi gabbahe da'waa jalqabe. Nama fuul keessa dhufe mara jaarsi kalimataani habiibataani, kalimataani khafiifataani ala lisaani ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حديثك كان نما برارتي قرأ، نما الله يسا dhufee irratti qara, nama fuula keessa dhufe irratti qara. Gurbaa wayii karaa irratti yoo argu, "Yaa gurbaa, kalimataani habiibataani ila arrahmaani thaqiilataani fi lmiizaani khafiifataani ala llisaani, subhaana Allahi wa bihamdi subhaana Allahi alcaziim" akkana jedhee barsiisa nama mara. Haala akkanatti nama mara barsiisuun guyyaa tokko duutiitti dhufte. Isa firaasha du'aarra jiru doktora itti yaaman, hin gaggabe. Doktora itti yaamnaan gaggabsuu keessa jira, gaggabe, of hin beeku, gaggabee jira. Wayita inni baqfate nama mara kalimaa kana ijoollee isaa, haadha mana isaa, haadha abbaa isaa, adeerota isaa, nama mara biraan gahee jira. Eenyu tafeef? Doktora qofa tafeef. Wayita inni dammaqee ka'e jalqaba namni inni arge doktora. "Yaa doktor, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول كينا وانجد كلمتان حبيبتان، كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان خفيفتان على اللسان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم" أكن ثم فاضت روحه إلى الله. الدنيا رقداني آخرات دبره دوئ. سبحان الله. Akkana jechuun maal jechuun? Kalimaa lama ka Rabbi biratti jaalatamtu, ka miizaana keessatti ulfaattu, ka arraba namaa irratti laaftu jechuudha. Sun maal? Subhaanallahi wa bihamdih subhaanallahi alazim. Kana nama maratti geessee khaatimaan isaa tolte. Waan namarraa dhagayan namatti himuun, share godhuun, nama biraatii dabarsuun, arraba keetiin namatti himuun, wallaahi waan khaatimaan namaa toltuu nu irraahi. من حسن الخاتمة، خاتمة ربنا هاك أجل سنين جدا هاقنت سنين رادابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.